إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا ايها المؤمنون الكرام، كونوا على حذر ممن اقسم بعزه الله ان يغوينا جميعا، واستعينوا بالله عليه، فان كيد الشيطان ضعيف على عباد الله المتقين. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii nama sagalee kiyya dhageettan, uf eeggannaa jabaa godhaa. Shayxaana guddinna Rabbii, jabeenna Rabbiitiin kakate nu mara in jallisa jedhee Rabbitti gargaarsifadhaa. Malli shayxaanaa laafaa. Inna kayda shayxaani kaana daciifaa. Malli shayxaanaa laafaadha. Gabroonni Rabbii in dandahu, inni shayxaanni in dandahu. Rabbii keessaniin gargaarsifadhaa, jabaadhaa. Waggarraa waggatti masjida jum'aaf jamaa'aan isin hin dhabin, shayxaanni isinin injifatin. عباد الله، وفي يوم القيامة، يوم الصدق والعدل، يعترف الشيطان بجريمته. Obboleeyyan kiyya، guyyaa gaafa qiyaamaa، guyyaa dhugaa، guyyaa dharri hin jirre، guyyaa loogii wa hin jirre، shayxaanni badii isaa ta ar'a dalage tana ufirratti amane, ufirratti fudhata. فيعلن أمام الخلائق أنه صادق، أن الله صادق وأنه كاذب. Walgaya addunyaa warra cadaabaa dura dhaabateeti Rabbi dhugaa dubbate, anin kijibe jechuu deema. Nan komatinaa. Eennu komattan? Uf nafsee teessan komadhaa. An homaa isinin goone. Har'a uf aaladhaa jechuu deema, guyyaa gaafa uf aaluun homaa namaan goone. يقول تبارك وتعالى: وقال الشيطان لما قضي الأمر. Shayxaanni akkana jedheya, teessoo kaayatee jedhan, jahannam keessa teessoo kaayatee akkana jedheya: إن الله وعدكم وعد الحق. Rabbi isinii beellame beellama dhugaa, jannata cadaaba jira, nama gaarii dalage ka jannata, namni badii dalage ka cadaabaa jedhe, beellama dhugaa isinii beellame. ووعدتكم فأخلفتكم. Anillee isinii beellame. Cadaabni hin jiru, jannanni hin jiru, nama du'ee gale jira, eenyutu arge? Akkana jedhe isin beellame. وما كان لي عليكم من سلطان. An waraana wahiitin walitti isin raree, nama ajjeesee, nama dhiisee isin hin jallifne. إلا أن دعوتكم. Isinuma waameeti. فاستجبتم لي. Naa awwaattaniya. Isinumatti hasaase, nayyuun argine. Qalbii mateessanitti hasaafnan, macsiyaa isinitti bareechifnaan eena jettan malee, an eenyun dura dhaabadhee takkaa itti dhukaasee? فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Nan dhaalatinaa, nan komatinaa, ufuma komadhaa. Kana ee jettan osoo an isiniin hin lolin. ما أنا بمصرخكم. Anillee nama isinii iyya ba'uu miti, ufiifuyyu iyyan ba'u. وما أنتم بمصرخي. Isinillee iyya naan baatan, ufiifuun baatanii. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. Ani ar'a isinitti kafare, waan dur isin shirkiinatti gootanii karaa an jedhe deeme sanii jedheeti guyyaa qiyaamaa akkatti himuu deema. Waan inni jedhuu deemu Rabbi duniyaa irratti nutti hime. Didduun afaan goolootuu diddi je'anii, kana osoo dhageennu cadaabatti deemna. عباد الله، خذوا جنتكم. Obboleeyyan kiyya, wantee keessan jabeessaa. وحصنوا أنفسكم. Dallaa keessa uf seensisaa, haadha mana keessanii seensisaa, ilmaan keessan seensisaa, mana keessanillee dallaa keessatti naqa. Rabbi dallaa lafa nuu kaaye. ومن تلكم الحصون المنيعة. Dallaa yookaa jogola Rabbiin kenna nuu godhe, ka shayxaanni ol koruu hin dandeenye, ka addunyaa tanarratti nu qabnurraa ذكر الله. Ganamatti galgalatti waytamara dhikrii Rabbii godhu. روى الإمام أحمد والترمذي من حديث الحارث الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله سبحانه وتعالى أمر يحيى بن زكريا عليه السلام بخمس كلمات. رب كن يحيى زكريا جتش شنت أجج الرسول، وفي اللي اتدلق، بني إسرائيل اللي أكا اتدلقا ات أجج جدين. San keessaa tokko. وآمركم أن تذكروا الله تعالى، أن إسن أججا رب ذكرا جدي يحيان إلمان إسرائيل. فكني نما ذكري ربي قدو كمثل رجل، أكا فكن نمتجات كعدوين فان إسابي ariifatee ka isa ari'u fiigee fiigee diina isaa jalaa jogola wahii argee jogola jabaa keessa jalaa seenee balbala ufitti gaccufe jedheen. كذلك العدو لا يحرز نفسه من الشيطان. Akkasuma gabrichi addunyaa tanarratti shayxaanarraa wanni inni uf eegoon hin jiru, jogolli jabaan yoo dhikrii godhe maleehi jedha. قال الألباني في صحيح الجامع صحيح. وفي الصحيحين عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، jecha kana taraa 100 guyyaa tokko keessatti namni jedha je'an Rasuulli, akka nama gabraa 10 ataqee thawaaba argata je'an. Khayrii 100 isaa herregama je'an, ma'asiyaan 100tu isarraa buufama je'an. Guyyaa jecha kana jedhe haga aduun dhiitutti sheyxaanarraa Rabbi isa eega je'an. Kanaan sheyxaanarraa eegaman. Namni tokkollee ka waan inni dhufeen kanaa oliin dhufu hin jiru jedhan guyyaa qiyaama'aa, nama 100 ol jedhe malee. ومنها الاستعاذة بالله من ذلك العدو اللدود. Inni itti aanu ka sheyxaanarraa ufiin eegan Rabbitti maganfatan. Sheyxaana diinummaan isaa hama'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhan. أستجير بالله، an Rabbii kiyyatti baqadhaa، أن يضرني في ديني، sheyxaanni akka amantii tiyya jum'aa jamaa'arraa nan hambifne, akka waajiba dalagurraa duubatti nan deebifne, duniyaa tiyya keessatti akka nan miine, waan Rabbi itti na ajaje dalagurraa duubatti akka nan deebifne, waan Rabbi dalaguu irraa na dhooggerraa akka itti nan kakaafne ani Rabbii kiyyatti baqadha, an humnan qabu je'aniiti gara Rabbii dheessan. Sheyxaannillee gabricha Rabbiiti. Saree ufii abban namarraa dhooggata, Rabbi sheyxaana sirraa dhoogga yoo ati isatti dheessite. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. Yoo kararraa si dhawuu deeme, kararraa dhawaan sheyxaanaa, natti baqadhu, natti dheessi, na jalatti baata jedha Rabbi سبحانه وتعالى. ومنها اجتناب قرناء السوء. أما اللي واني شيطان جلا بيانين وان دلقا رمضان كيس دلقا سن أكا وقا قوتو اتففا واهل بدر رئيسا. واهل بدان ergamtoota shayxaanaati. Waraana isaa ka inni addunyaa keessa facaas ufii dadhabnaan nama waahila tahe karaa saniin namatti seena. Yaadadhu jecha Rabbi jedhe: يوم يعض الظالم على يديه، gaafa zaalimni harka uf nyaate، يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Yaa badii tiyya, yaa hawwii tiyya, wayta duniyaa jiru osoo ergamaa Rabbii waliin karaa godhadhe. يا ليتني، يا ويلتى ليتني، yaa hawwii tiyya, si hawwe, arra eessaa si fuudha. لم أتخذ فلانا خليلا، osoo ebaloon waahila godhachuu baadhe, osoo ebaluu waliin nyaadhee dhuguu baadhe, osoo ebaluu waliin oolee buluu dhabaadhe. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، sababa isa karaa rasuulaatirraa jalladhe eeguma dhugaa argee jedha. Waahilli badaan guyyaa qiyaamaa akkana jechuu deema. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Obboleessi obboleessa jallinna keessa dheeressaa fi uf duuban deebi'an jedha. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم. Waahillan qopheessineef jedha. Waahila dalagaa badduu isaanii bareechisu, waahila dalagaa khayrii isaanitti fokkisu, waahila akkasin lafa kenneef jedha. Inni badaan inni guddaan inni miidhaa namatti keessu keessaa tokko isa kana. Waahila badaa eeggadhaa, yoo dandeettan gorsaa, yoo dadhabdan isaan addaan bayaa. Duraanuyyuk ji'a 11 bakka inni si fidee ji'a ramadaanaa as deebiten beeytu, ammallee eega ramadaanni bahee maa isa biratti deebita? ومنها المواظبة على الأذكار عند الخروج من البيت. أما اللي ون شيطان جلا بقتنين. Akka dalagaa amma irra turan kana itti fufan. Wayta manaa baatu zikrii hin dagatin. Diqqaatee diqqaatee bismillah hin dagatin. Hadiisa Anasi ibnu Maalik odeesse keessatti, hadiisa sahiha, nabiyyiin Rabbii akkana jedhan: إذا خرج الرجل من بيته، namtichi yoo mana isaatii bahee، فقال بسم الله، بسم الله yoo jedhe، توكلت على الله، Rabbii kiyya irratti irkadheya، لا حول ولا قوة إلا بالله، malan qabu, humnallee hin qabu, yoo Rabbiin kiyya malaa fi humnallee natti godhe malee yoo jedhe، قال يقال حينئذ، yoo san maal jedhama nama kanaan? هديت وكفيت ووقيت. Karattillee qajeelfamte, sharrii sodaattirrallee geeffamte, Rabbi sii gaye, tiifamtellee jedhaayya. فتنحى له الشيطان، shayxaanni achi irraa fagaateti. Shayxaanni kun kaaniin akkana jedha: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ Mee akkamiin jallisuu dandeetta nama karaa Rabbii qajeelfame, amriin isaallee isaaf gayame, sharrii teetirrallee Rabbi tiisi? Akkamiin jallisuu dandeetta je'aan. Akkamitti jum'aa jamaa'arraa isa hambisuu dandeetta je'aan. Jecha kana faa jabeessa. Akkasuma ammallee zikrii wayta mana fincaanii seenan, zikrii wayta اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، حديث بخاري مسلم keessa jiru, inumaa sab'aa keessa jira. Yaa Rabbi, an kormaa shayxaanaa, dhalaa shayxaanaa tirrallee sitti maganfadha je'an. Jecha sanfaa jabeessa. Akkasuma ammallee zikrii wayta masjida seenanii bayanii: اللهم إني أعوذ بوجه بالله، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Jecha kana faa jabeessa. Anin maganfadha Rabbii guddaan, fuula isaa arjaan di, ammallee aangoo isaa ta dur turtuu saniin shayxaana darbamarraa maganfadhaa jecha jedhu kana jabeessa. Yoo inni jecha kana jedhe, shayxaanni maal jedhan? حفظ مني سائر اليوم، guyyaa guutuu narraa tiifame, an nama kana jalliseen dandahu jedhaa jedhan. رواه أبو داود. ومنها قراءة القرآن. Ammallee wanni shayxaana irraa eeggamaniin qur'aana Rabbii dubbisa, qur'aana qara'a. Yoo mara dadhabdanii wallaaltan, waan silaa qur'aana qara'aa mana keessan keessatti banaa. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الإمام مسلم والنسائي عن أبي هريرة: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Mana keessan awwaalan godhinaa je'an, qabriin godhinaa. وإن البيت الذي تقرأ فيه البقرة، mana suuraan baqaraa keessatti qara'amu، لا يدخله الشيطان، shayxaannin seenu, falfallin seenu jedhanii. Mana keessan qabriin godhinaa, qur'aana itti qara'a. ومنها تقوى الله. Ammallee waan shayxaana irraa eeggamaniin irraa sodaa Rabbii keessanii jabeessa. Irra jabaan, irra hamaan wanni shayxaanan eeggatan sodaa Rabbiiti. Rabbii keessan sodaadha. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. Warri na sodaatan yoo waswaasni shayxaanaa isaanitti argame, wacdii wacuida kiyya yaadatanii karaa dhugaa argani karatti deebi'an jedha. Sodama Rabbii jabeessa, shari'aa Rabbii keessanitti hojjedha, waan Rabbi irraa isin dhoogge irraa fagaadha. Shayxaanni ima isin hin dandeenye. Ji'a 11 akka ji'a ramadaanaa dalaydan sanitti itti fuftanii. وقال طلق بن حبيب عن التقوى: تقوى jechuun أن تعمل بطاعة الله على نور من الله. Sodaa Rabbii jechuun xaaca Rabbi dalayda, ragaa qur'aanaa hadiisaatiin, sawaaba isaa eeggattee, Rabbiin kiyya jannata naa kenna jechuu yaaddee macsiyarraa fagaatta, ragaa qur'aanaa hadiisaatiin, boru yoo kabadii dalagu taate Rabbiin kiyya nan dhiisu jettanii. Obboleeyyan kiyya, nafseen ilmaan Aadam akka ilma daa'imaati. Ilmi daa'imni yoo haati guusifte harman gu'a. Yoo haati hoosi guusisuu dhabdee ka hoosiftu tahe, kammaan areeda baasellee harma hawwa. Nafseen ilmaan Aadam akkasi. Nafsee teessan macsiyarraa guusa, jabaadhaan muradha. Namni murate bakka murate ima gaya. Laafan namaa yoomuu diinaa duniyalleen bakka takkan gayu.. Uf duuba garan galinaa, uf duuban deebi'inaa, jum'aa jamaa'aa keessan waajibaa sunnaa keessan jabeeffadhaa. Rabbiin Ramadaanaa ji'a kaan keessallee hin jiraa, istiqaamaa keessan jabeeffadhaa. Cibaadallah. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أبدا إلى يوم الدين. اللهم أعذنا من نزغات الشيطان، اللهم أعذنا من نزغات الشيطان، ونعوذ بك ربنا أن يحضرون. اللهم احفظنا من وسوسته وإغوائه وخطواته وخطراته وتسويله وإضلاله وشركه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.